الحمد لله المحمود على كل حال، الموصوف بصفات الجلال والكمال، المعروف بمزيد الإنعام والإفضال. أحمده سبحانه وهو المحمود على كل حال وفي كل حال، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ذو العظمه والجلال، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله الصادق المقال. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى اله واصحابه خير صحب وال. اما بعد، فيا ايها المسلمون، اتقوا الله حق تقواه وسارعوا الى مغفرته ومرضاته، واجيبوا الداعي الى دار كرامته وجناته، ولا تغرنكم الحياه الدنيا بما فيها من زهره العيش ولذاته، فقد قرب الرحيل وذهب بساعات العمر واوقاته. Obboleeyyan kiyya، Rabbii keessan sodaadha. Dhugaa Rabbiin keessan sodaatamuu qabu Rabbii keessan sodaadha. Ariifadha. Waan jaalala Rabbii, araarama Rabbii isinii kennu, waan san isinii argamsiisu dalagutti ariifadha. Galgalallee ganamallee yaaman Rabbii ganda kabajaa jannata Rabbiititti isin waama. Awwaadhaa fi jalaan didina. Namni har'a jannatatti nama waamu nama san dide, bor jannata Rabbii sanin argatu. Awwaadhaa yaamaa Rabbiiti. Qalbiin teessanuu karaa khayriititti uf waamti. Jalaan didina. Isinin sobin jiruun addunyaa dhihee bari'uun, isinii roobee caamuun, gammachuu keessa jiraachuun isinin sobin. Daraaran duniyaa, mi'aan duniyaa kararraa isiniin hin tarin. Fe'annaan dhiyaate, fe'annaan gahe, fe'atuu kaane deemaa jirra. Guyyaan keenna deeme, umriin keennallee adada oollee bulluun deemaa jira. ألا وإن المؤمن بين مخافتين. Hin dagatinaa، mu'minni sodaa lama iddoo jiraa jechuu hin wallaalinaa. بين أجل قد مضى، iddoo beellama dalagaa as dura tartee. ما الله صانع فيه، maan Rabbi nama godhaa؟ Waan dalagan khayrii namarraa fuudhe moo hin fuune? Sharrii an dalaginaa araarame moo hin araaramne jechuu tokko waan dabre. وأجل قد بقي لا يدري ما الله قاض فيه، beellamni tokko as deemaa jira. Rabbi murteesse maal sitti murteesse hin beeyne. Khayrii dalaydee sirraa fuudhaa, sharrii dalaydee si halaakaa hin beeyne. Sodaa tana lamaan iddoo jirta. Nafsee teetiif ufumaa dalagadhu. Wayta fayyaa qabdu, gaaf dhibamtee jabaadhu. Aga nafseen si keessa jirtu, gaafa duuteef jabaadhu. Haga qabeenya qabdu, gaafa hiyyoomatteef jabaadhu. Eega du'anii ol na deebisiin homaa faayidaa wahiituu hin qabdu. Eega asirraa deemanii mana lamaan keessaa tokkon dhaban, yookaa jannata Rabbiitiif yookaa faallaa isaati. Saniin ala dalagaan ol deebi'aniin dandahamu, har'uma dandahama. عباد الله، مذهب أهل السنة والجماعة هو إثبات ما أثبته الله لنفسه من الأسماء والصفات. Obboleeyyan kiyya، wanni irraa dubbataa jirru caqiidaa Islaamaati. Caqiidaa Islaama wal barsiisaa jirra. San keessa madhabni warra dhugaa ka sunnaa ka jamaacaa, waan Rabbiin kenna Qur'aana isaa keessatti maqaa ufiitirraa, sifa isaatirraa waan inni dubbate in fudhatan, itti amanan. من غير تحريف ولا تعطيل، معنى إسان ججيرا وان براتتن هيكا qullalleen godhan ka akkanaati jedhanii sifa Rabbii kennallee kayfiyyallee ittiin godhan, ka akkanaa fakkaata, ka namaa, ka jinnii, ka malaa'ikaa fakkaata jedhanii sifa Rabbii kennallee sifa biraatittiin fakkeessan. Akka dhufeen itti amana. Ahla sunnati wal jamaa'aan sifa Rabbii kennaa akka dhufeen itti amana. Asaasa laa ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Rabbii keenna ka fakkaatu hin jiruu jechutti amanan. ونفي ما نفى الله عن نفسه من الصفات، waan Rabbiin keenna anin qabu jedhee ufirraa dhabamsiise ahla sunnati wal jamaa'an Rabbirraa dhabamsiisan akka dhagayameen waan Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa nabiyyii keessa hin jirren fudhatan, waan Qur'aana fi hadiisa keessatti in jiraaf hin jiruun isalleen dhufin in sabachiisanillee in waakkatanillee. عباد الله، ثم اعلموا أن صفات الله تنقسم إلى قسمين. Eega kun kana tahe, sifti Rabbii keenna sifa lamatti addaan baati, bakka lama jirti: صفات ذات وصفات فعل. Sifti takka sifa dhaataati, sifti takka ammoo sifa hujii jedhaniin. فصفات الذات هي التي لا تنفك عن الله. Sifa dhaataa jechuun sifa Rabbiin keenna wayta maraa irraa qullaan taane, waan inni wayta mara ittiin himamu. Rabbi wayta maraa argamaadha, dhabaman qabu. Nafsee qaba, jirullee qaba, fuula qaba, harka qaba, dhageettii qaba, argaa qaba, dandeettii qaba, aangoo qaba, guddinna qaba, boona qaba, durummaa qaba, rahmata qaba, humnallee qaba, jabeenna qaba. Kun sifa dhaataati. Kanaa fi ka kana fakkaaturraa wayta kakkallee Rabbiin keenna addan ba'u sifa dhaataa je'aniif, kanaa fi ka kana fakkaatun. وصفات الفعل هي التي تتعلق بالمشيئة والقدرة. Sifa hujii jechuun sifa fedha Rabbii keenna, dandeettii Rabbii keennaa waliin deemu, akka sifa istiwaa'aa faa. Rabbiin keenna waan uume maraa ol jira, waan uumerraa fagoo jira. Kun adda dubbii tokko barbaada. Rabbiin keenna gubbaa kana jiraatuu raga'an adda dubbanna. والنزول, ammallee samaa'ii duniyaatitti gadi bu'uu eegaa tokko sadaffaan halkanii deeme, kun hojiidha. Rabbiin keenna in kolfa, kolfa isaan male, in dhufallee dhufaatii isaan male, in gammada gammachuu isaan male, in jaalatallee jaalala isaan male, in jibballee, in dallanallee, in abaarallee. Kanaafii ka kana fakkaatu sifaata fi'lii jedhama. Hojiidha kun. Wayta barbaadin dalaga, wayta barbaadin dhiisa. وهذا لا يعني أن صفات الفعل حادثة. Kana jechuun ammoo sifti dalagaa ka amma jennu kun wayta barbaade hojjetee ka wayta barbaade dhiise kuni uumamaadha jechuu miti. Sifa qadiima, sifa Rabbii keenna qadiima jedhama innilleen. قال العز بن عبد السلام رحمه الله: ما زال بصفاته قديما خلق خلقه. ربين keenna sifa isaatiin qadiim irraan taane jedha, deemu irraan taane. Uumaa isaa durallee, haga waan uumin durallee khaaliqa jedhama Rabbiin keenna. Garuu waan uumne yeroo san, haga waan razzaqinillee raaziqa jedhama. Garuu wayta san wanni inni razzaqin jiru maqaa kanan qaba, sifallee in qaba, wanni sifti kun itti rarraatu duniyaa keessan jiru malee jedha. لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته. Eega waan tokko hojjete waan dur hin qabne Rabbin arganne. Sifa isaatilleen azal, zamana dhuman qabne as dura sifa san qaba, ammallee abadittillee sifti sun isarraan deemtu, ittumaan himamayaa. Gaafa addunyaa tanarraa namni dhumee asirran jirrellee, wayta naman ajjeefne, sifti isaa maqaan isaallee mumiit jedhama. Wayta duraan aalamni kun hin uumamin dura, haga wanni du'un jirrellee, mumiitillee muxyiillee jedhame himama Rabbiin keenna. ذكر أمثلة لصفات الذات. Fakkeenya fudhanna, inni baay'eedha. Sifti dhaataa maal fa'a? Qur'aana keessatti maaltu jira? Hadiisa nabiyyii keessa maaltu jira? Laalla. أولا صفة الوجه. Tokko san keessa sifa wajhiiti. Wajhii jechuun afaan Arabaatiin ما تواجه به غيرك, waan ati nama tokko fuula itti deebituuni afaan keennan fuula ka jedhamu kana. قال تبارك وتعالى: ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. In hafaa jedha وجه ربي keetii. Wajhii dubbate dhaata itti fedhe, in hafa jedhe. Rabbiin keenna wajhii isaan male, fuula isaan male qaba. Kullu shay'in haalikun illaa wajhah, wanni marrinuuyyuu in dhuma je'a, wajhii isaa malee. Ee, wajhullaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Akkana jechuun qaamni kun dhumee Rabbii keenna irratti hin dubbatamu, kun wajhiin hafa jechuu miti, Rabbumatu hafa. Juz'ii dubbate kulli itti fedhe. عن أبي موسى قال: قام فينا النبي صلى الله عليه وسلم، نبيين كeenna waa afuriin nu keessa dhaabatanii dacwaa godhan jedhe. Akkana jedha dhuma hadiisa irratti: حجابه النور، girdoon Rabbii keennaa nuura. لو كشفها، osoo isa kasaaqu taatee jedha, hijaaba san osoo ol saaqee, لأحرقت سبحات وجهه، silaa nuurri Rabbii keennaa bakka ijji isaa dhaqqabde kullii gubdi jedha, hijaaba saniifi malee. Maalli bakki Rabbi hin dhaqqabne, bakki inni hin argine hin jiraare? Silaa kownin kuni kulliinuyyuu in gubataa jechuu, nuurri Rabbii keennaa in guba osoo fuularraa saaqe. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وما بين القوم وبين أن يروا وجه الله. جنة عدن keessatti warri jannata Rabbii gale je'an Rasuulli, guyyaa qiyaamaa omaa girdoo wahiitu hin jiru je'an. Warra jannataatii fi iddoo fuula Rabbii argu'u homaa girdoo wahiitu hin jiru je'an. إلا رداء الكبرياء على وجهه في جنة عدن، uffata boonaa ka Rabbiin kenna fuula isaatirraa qabu malee jannata Cadnii keessatti je'an. Rasuula jedhe jecha kana, wajhii kana isaantu jedhe. فنثبت لله وجها يليق به سبحانه، Rabbiin kenna wajhii qaba jenna ka isaan malu. Anis wajhii qaba, atilleen qabda, horilleen fuula qaba, gaayaa mixilleen fuula qabdi. Kun kulliinuu walin fakkaatu. Ka Rabbii kennallee kennan gara wajhii qaba jechutti amanna nu ahli sunnati wal jamaa'aan. Jira warri wajhii kana thawaaban hiiku, ka yookaa dhaatan hiiku. Tafsiirri isaanii suni sahabaa Nabii kennatirraan dhagayamne, a'immaa afranirraa warra madhabaatirraan dhaga'amne. Eega Mu'tazilaan, Jahmiyyoonni biyya dhufee hiikaasaniin Qur'aanni Rabbii, hadiisni Rasuulaa hiikamee saniin ummanni wallabe. ثانيا صفة اليد، lammaffaan sifa yadii jedhamu. Yadii jechuun afaan Arabaatiin waa walitti kennaniini, waa walirraa fudhataniini afaan kennan harka jennaan. Rabbiin kenna harka qaba, harka isaa male. قال تبارك وتعالى: ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي. Gaafa Ibliisitti haasaye, Nabiyullaahi Aadamii sujuudi jedheeni, inni dinnaan akkana jedhe Ibliisin: Rabbi, maaltu si dhoogge sujuuda godhu waan an harka kiyyaan uume jedheen? Nabiyullaahi Aadam harka Rabbii kennaatiin uumame. Wanni biraa tahi jechuun taate waa sadiin harka Rabbiitiin hojjetame keessaa Aadam tokko. قال تبارك وتعالى: بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Lakki, harki tiyya lamaan diriirtuudha, ani in kennaa jedha, bal'oodha, kennis bal'ise kennaa jedha. Yahudan harki Rabbii ol hidhamtuu doyna jennaan akkas jedhan. Akkas jedheen Rabbiin kenna lama godhe harka kana. وقال صلى الله عليه وسلم: المقسطون على منابر من نور على يمين الرحمن وكلتا يديه يمين. Warri duniyaa tanarratti dhugaa dalagu jedhan nabiyyiin kenna, minbara wahirra taa'an, teessoorra taa'an, teessoo nuuraatirra taa'an, mirga Rabbii kennaatitti jedhan. وكلتا يديه يمين، harki Rabbii kennaa lachanuuyyuu mirga malee bitaan qabdu jedhan. Hadiifni hadiisa sahiha Muslim keessa jiru. وفي ذلك دليل على أن الله له يدان، Rabbiin kenna harka lama qabaa jechuu argisiisa. Harki Rabbii kennaa harka isaan malee, kiyyaa kee kalafirraa ijaarame, kamoo erga irraa ijaarame, ka dhiigni keessa yaa'u kana jechutti yoo fudhatte situ halaakama, sibbada malee. ثالثا ورابعا، sadaffaa fi afraffaa sifa Rabbii kennaa, sifa dhaataatirraa صفة السمع والبصر، sifa dhageettiitii fi argaati. Rabbiin kenna in arga, in dhagayallee. Ka isa fakkaatu hin jiru. Inni dhagayaadha, argaadha hii jedha. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، نبي keenya waliin jirra jedha. Duula wahii deemneeti yoo tarba baanu takbiiraa jenna je'a, sagaleen teenna ol kaatee jennaan. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، اربعوا على أنفسكم. Ummata, rahmata godhaa, lubbuu teessanii uf hin miidhinaa. فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا. Bar isin kadhataa zakkaraan jirtanii duudaa gurraan hin dhageenye ka yookaa isinirraa fagoo jirutti haasaan jirtanii. وإنما تدعون سميعا بصيرا. Rabbii arguu fi ka dhagayuun haasayaa jirtanii, maa iyyitan je'aniin. Hadiisni hadiisa Bukaarii Muslimi. فأثبت لله سمعا وبصرا. Rabbiin keenna ufii sabachiise Qur'aana keessatti. Eegasii nabiyyiin isaallee Nabi Muhammad argaaf dhageetti Rabbii isaatiif sabachiise. Nullee hin fudhanna. Ija teenna ija bishaanii ta yoo dhoosan dhootu, ta bishaan yoo keessaa dhoohe dhaamtu tanaan miti, tanan fakkaattu jennaan, yookaa gurra keenna erbee gubbarra uffifame ka keessa isaa guurin jirtu, ka dhageettin keessa jiru ka foonii kanaan miti. Ka Rabbii keennaa ka isaan male, ka anillee atillee kayfiyyaa isaa beekuu hin dandeenye jenne fudhanna. خامسا، صفة العين. صفة عينيتي afaan Arabaatiin wal dhaba malee ka duraatiin tokkoma. Kanallee in fudhannan ahla sunnaan. ولتصنع على عيني. Akkana jedheen nabiyyii isaatiin, Nabi Muusaadhaan, argaa kiyya irratti ati guddatta jedheen. Abdullaahi ibnu Umar akkana jedha: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس. Rasuulli Rabbii ummata keessa dhaabatanii Rabbiin faarsan waan isaan maleen. Eegasii waahii Dajjaal dubbatanii akkana jedhan: إني سأقول لكم قولا لم يقله نبي لقومه. Waa'ee Dajjaal kana keessatti waa isinitti hima waan nabiyyiin tokko ganda isaatiin himin jedhan. تعلمون أنه أعور. Beekaa, Dajjaal kalaamsuu jedhan, ija takkan qabu. وأن الله ليس بأعور. Rabbiin keessan ammoo kalaamsuu miti, argaadha Rabbi jedhanit dubbatan. يقول ابن عثيمين: وهذا الحديث يدل على أن لله عينين اثنتين. Hadiisni kun maal argisiisa? Rabbiin keenna argaa lama qaba, ija lama qaba jechuu dubbataya. Eega kaa Dajjaal lama, Rabbi akkasii miti jedhan, lama jechuu argisiisa kaa. وقال أيضا: وقد ذكر ذلك عثمان بن سعيد الدارمي رحمه الله في رده على المريسي. ابن خزيمة لين كتاب isaa keessatti، أبو الحسن الأشعري لين dubbatanii jiran إجماع سلفا. أبو بكر الباقلاني لين Rabbiin keenna ija lama qaba jechurratti إجماع naqalan je'a. سادسا، صفة الأصابع. Jahaffaan waan أهل السنة والجماعة حديث نبي keessa jiraatuudhaaf itti amannurraa, Rabbiin keenna quba qaba, quba akka quba keennaatiimi malee. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل من اليهود. حديث بخاري مسلم keessa jiru keessatti عبد الله بن مسعود akkana je'a: Namni wahii Yahudaa Rasuula bira dhufeeti. فقال: يا محمد، محمد jedheen، إن الله يمسك السماوات على إصبع. Rabbiin keenna samaa'ii torban quba tokkocharratti qaba jedheen. والأرضين على إصبع. Dachii torban illee quba tokkorratti qaba jedheen. والجبال على إصبع. Gaara kulli quba tokkorratti qaba jedheen. والشجر على إصبع. Muka kulli quba tokkorratti qaba jedheen. والخلائق على إصبع. Waan uume kana kulli, wantoota kanaan ala ka jiru quba tokkocharratti qabaa jedheen. Shan yoo laaltan wanni amma dubbanne kun. فيقول: أنا الملك. أنا mootii. قال: فضحك النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuulli Rabbii kolfan jedha. حتى بدت نواجذه. Aga qarriffaan isaanii, a'oon isaanii mul'attu kolfaniiti. ثم قال: وما قدروا الله حق قدره. Ummanni kun beekumsa ima beekanii akka Rabbi kabajamutti kabajuu didan maleehi jedhan. وفي رواية: فضحك النبي صلى الله عليه وسلم تصديقا لخبر الحبر. Rasuulli in kolfan jedha riwaayaa biraatiin. Waan inni jedhe kana dhugo'oomsuu jedhanii in waakkanne, harkatti hin dinne. Akkasuma jedhanin Rasuulli kolfan jedha. Fanuthbitu lillaahi asaabi'a taliiqu bih. Nu amma akkuma sifa biraatuyyuu sifa asbu'aa ka qubaa kanallee ka Rabbii keennan malu sabachiifnaaf. Quba akka quba keennaa quba yookaa uumaa biraa jenneen fudhannu akka isiin jirtu haga innis ga'u Rabbii tokkocha beekaa ufii Rabbi in qaba jenne amanna nu ahli sunnati wal jamaa'aan. سابعا وثامنا صفة القدم والساق. Jahaf torbaffaan saddeettaffaan tanu fakkeennaa fudhanne keessa sifa qadamaati. Qadama jechuun koomee, wasaaq saaqa jechuun mogolee. Rabbiin keenna sifa tanallee in qabaa jenne fudhanna. ثبت في الصحيحين. Hadiifni dubbannu kuni kulliin hadiisa Bukhaarii Muslim keessa jiru. Yoo xiinxallitan hadiisa sahiiha ka ummanni islaamaa itti walii gale malee hadiisa da'iifan sifa in sabachiisan. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبيين كن أكن جدا: لا تزال جهنم تقول هل من مزيد. إن دمت جدا قيا قياما إبد جهنم إن دبتي واننا دبلا جرا. يوم نقول لجهنم هل امتلأت، wayta Rabbiin kenna jahannamiin guuttamtee jedhuun هل من مزيد، maal waan naa dabalamu jira jetti jedhan jahannam. سبحانه حتى يضع رب العزة فيها قدمه، aga kaayuttu Rabbiin kenna Rabbiin jabeennaa koomee isaa keessa kaaya je'an. فتقول قط قط، nagaye nagaye nagaye، وعزتك يا ربي، jabeenna keetiin kakadhe nagaye jetti je'an. ويزوى بعضها إلى بعض، gariin garitti walitti daba walitti caphaa je'an, walitti as daba walitti as maramaa. ولا يزال في الجنة فضل حتى ينشئ الله خلقا. Jannanni illee hambaa lafa ummanni irran qubanne jiraata, Rabbi uumaa biraa uumeet bootaa hafe san keessa jiraachisa je'an. Hadiifni akka jenne ka Bukhaaritii fi Muslim. العرش جاء عبد الله بن عباس: الكرسي موضع القدمين، arshi kursiyyiin bakka koomee lamaanii jedha. Haganuma jenne bira tarra. والعرش لا يقدر قدره إلا الله. Arshi hagana gaya jechuu namni herrega isaa hagana gayaa bal'inna isaa himun jiru yoo Rabbii tokkocha taate malee jedha. وفي الصحيحين من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. أما اللي حديث بخاري مسلم كيس جرو كصحيح ما نسا شكين قبني، قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، الرسول ربي دقي جد أكنك جدا: يكشف ربنا عن ساقه، إن ساق جأن هرر ربي كنا ساق إسات الرا مغولي إسات الرا أرريتي. Namni mu'mina ta'e ka dhiiraa, namni mu'mina ta'e ta dubartii sujuuda gootiif je'an. ويبقى من كان يسجد في الدنيا رياء وسمعة، in hafa je'an namni addunyaa tanarratti na argii na dhagayi sujuudu ka Rabbiif hin salaanne, duydi isaa xabaqan tokkocha taheeti akka waan xaawulaa keessa dhaabaniititti dhaabata, achirraa manxaaqqoon fuudhanii je'an. Hadiisni kunillee akka dhageettan hadiisa Bukaarii Muslim sahiihummaan isaa jala sararamaadha. فينبغي أن ينتبه المسلم إلى أن إثبات هذه الصفات، wanni beekamuu qabu ka hubatamuu qabu namni an islaama jedhe sifti amma dubbanne tuni kulliin isii sifateetin hin fudhatin. مهما خطر ببالك، wanni fedhellee onneetee keessa yoo dhufu, yoo fuula jennu, yoo harka jennu, yoo quba jennu, yoo nafsee jennu, yoo mogolee jennu, yoo kiyyoo jennu, yoo wanni fedhe onneetee keessa ka dhufullee tahe, waan ati yaaddisaniin ala Rabbiin kee dhaqqabuu hin dandeettu, sammuun beekuu hin dandeettu, irra ga'uu hin dandeettu. Waan tokko yookaa arganii argaan beekan, Rabbiin argitee saniin hin beeytu, yookaa fakkeenna qabaateti waan fakkeenna qabu kana fakkaata siin jedhanii saniin beekuu dandeetta. Wanni Rabbi fakkaatu hin jiru, san argitee sanirraa Rabbiin beeytu. Yookaa nama wahii ka argitu sitti himee akkas jira akkana jira jedhee sitti hima. Namni Rabbiin argee ka akkanaati jechuu dandahu hin jiru. Nabiyyiin keennaayyuu nuurun annaa araahu je'an. Nuura akkamiin Rabbii kiyya arga je'an sahaabaan gaafannaan. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, وهذا هو المنهج الذي عليه سلف الأمة. Wanni isinitti himne akkaatan amma sifaanni kun itti hiikkaman kuni waan ummanni kun irra dabre. Sahaban Rasuulaa bifa kanaan irra taran, waan biraatiin hin hiine. Salafni, taabicni isaan, warri isaan hordofe bifa kanaan hiikee bira tare. A'immaan afran har'a duniyaa gubbarratti madhabni isaanii hordofamu kanaan ala waan biraatiin hin hiine. Akkuma jenne, eega madhabni jahmiyyootaa dhufe, warri sifaata Rabbii keennaa waakkatu, hiikkan sifaataa waan adda addaatiin dhufe. Ummanni Ashaaciraa jennuun, kamaa Turiidiyyaa jennuun, ummata Kullaabiyyootaa jala deemaniiti sifaata Rabbii keennaa faallaa sanii hiikan. فكن أخ الإسلام حريصا على ما مضى عليه السلف. Obboleessa kiyya ummata Islaamaa, yaa nama waa dhageettan, namni hin dhageenne akkuma duriin jiraadha. Waan salafni ummata kanaa irra tare tolchaa qabadha warri waa dhaga'uu dandeettan. فهذه الطائفة المنصورة، ummata duraasani gariin Rabbiin kenna isaanii tumtu tumsabtuuni. Warri guyyaa qiyaamaa ibidda jahannam jalaa bahullee jarasani. Karaa jaraa qabadha. Yoo waan biraatiin faalamtanillee, Qur'aanni Rabbii, hadiisni Rasuulaa dawaan nu bira jira. Dawaa ufitti godhaa haga guyyaan gaafa seenan dhufee umaa bu'aa namaan qabne isin hin qabanne. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم.